Ashamaa harka fuune daawwattootaaf hordoftoota bakka jirtanitti nagaan koo qilleensa irras naa gawachaa har'a yaada xiqqoo tokko waa manatti dhaga'ame isin ibsuu barbaada. Otoon gara yaada kootitti hin eegalin dura gadda abbaa lataa ti baay'ee natti dhaga'amee jira. Maatii isaatii fi jabinaaf obsa haa kennuu fi isaaf rabbi jannataa kennu baay'ee nutti dhaga'amee jira. Baay'ee na gaddisiisees jira. Artistii Oromoo jechuun dabballee Oromoo jechuun ni danda'ama. Isaan keessaan waan hundaa nu dabarsaa ture, yaada bifa adda addaatiin waan nu keessatti raawwatu nu ibsaa ture. Egaa duutii yeroo baay'ee qadaada hin qabdu. Egaa rabbii jabina isaa saniif haa kennuun jedha. Uummata Oromoo bal'aadhaaf rabbii obsa isaa saniif haa kennu, nama tokko of keessaa dhabne jechuudha. Nama tokko qofaa miti, ijoollee baay'ee dhabaa jirra. Ijoollee injiinarii, beektota, barattoota, dooktorota waan meeqa nuu ta'an dhabaa jirra. Rabbi obsuma isaa bakka jirutti nuuf haa kennu. Oromoo hunda haadha keenya fa'aa dabalatee dhabaa jirra. Waan nama gaddisiisu salphina guddaa keessa jirra nuti Oromoon. Rabbi kana keessaa nu baasa yeroo gabaabaatti jedheen abdii godha. Egaa kana asumaan isinii fixa. Har'a yaada xinnoo tokko qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Yaadi koo sunis waa'ee yeroo ammaa kanatti amma waan tokko alaabaa jijijjiiranii dhaaba akkasii dhaaba sanaa ani maqaa isaa keessa galeellee haasa'uyyuu hin barbaadu. Dhaaba isa kanaa dhaaba isa sanaa. Alaabaa Oromoo, alaabaa ABO, alaabaa gootni meeqa irratti dhume, goototni meeqa irrattis lubbuun isaa wareegame, har'as immoo ijoolleen biyya keessaa yoo yaadattu ta'e alaabaa sana fannisuuf jecha ijoolleen ola deemtuun sadi rasaasaan rukutamanii seenaan isaa madaajiidha, dhiiga dhangala'e illee hin qoorfanne. Alaabaa jijjiirratanii yeroo namni tokko kana goona kana goona dhee waa'ee siyaasaa nutti haasa'u ana akka gama kiyyaatti baay'ee natti dhaga'amee jira. Maaliif yoo jettanii, yeroon kun yeroo nu waa'ee siyaasaa dhaaba addaa dhaaba baandiraa addaa haasofnu utuu hin ta'in, waa'ee alaabaa addaa yookiin waa'ee dhaaba addaa utuu hin ta'in, haala kamiin wal gurmeessinee walitti dhufnee gumaa ijoollee keenya, haadha keenyaa dhiigi isaanii hin qoorre, madaan nurraa hin qoorre, imimmaanni nurraa hin qoorre haala kamiin deeffanna jechuun otoo nurra jiru, gaafa namni alaabaa ofii isaatii taa'ee caatii maraqqanee mataa'ee baxabbaxee mataa'ee kaartaa kaafatee maappiinni kun kana inni sun sana, qaaniidha kun. Anaaf qaaniidha gama kiyyatti, akka kiyyatti. Rabbi kootti kakadhe, sabboonummaa dhiisee waan barbaade ta'e alaabaa ABO kan nutti dhufu amantanis dhiistanis diina Oromooti jechuudha. Siyaasa abbaan bifa barbaade hordofuu danda'a, mirga isaati. Abbaa jala barbaade jala deemuu danda'a, abbaa jalbaade garuu walgahii kooraadhuma Oromoodhumaaf nuuf qabsaa'een abdadha. Garuu alaabaa ABO sana namni bifa isaa jijjiiree kanatu kana ta'a jedhee waan Oromoon wanta addunyaarraa hin dhaga'a jedhee hin yaadu. Yeroo baay'ee yaada Oromoo waliigalaa naasaa jedheen abdii of godha. Wantumti kun jira yeroo ammaa jedhee yaadadhu. Keessattuu yeroo nuun harki keenya harka dhiigaatiin jirrutti inni kaan reeffaffoo awwaala. Alaabaa sana qabatee reeffatti maree awwaala. Alaabaa ABO. Saalfattanii kun Oromummaa mitiiti, ollummaa malee wallutti nu fakkeessa. Amma Oromummaa iyyuu miti, waa Oromummaa dhiisa, ollaamti keenya yoo kana nu godhe nun gaddisiisu. Yeroo ammaa diinni iyyuu nu cina dhaabbatee gadda keenya nu romaataa jira. Otoo gabaabsattanii achumatti akkuma qoda qodaa ijoollee xabaa sana awwaaltanii achumaan qadaaddanii dhiistanii haasaa kana anaan natti tola jechuudha. Yaa Oromoo bakka jirtutti, addunyaa irra jirtutti, kaayyoon keenya maal ta'uu qaba amma? Alaabaan keenya tokko ta'uu qaba. Kaayyoon keenya tokko ta'uu qaba. Kanaan ala salphannee jirra jechuudha. Salphina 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 bara baraa jirra jechuudha. Yaadi, injiinaroota meeqa dhabaa irra, doktoorota meeqa dhabaa irra, ogeessota meeqa dhabaa irra, bifa garaagaraan ijoollee ola deemtu meeqatu yuunivarsiitii keessaa nuu dhumaa jira. Rasaasa malee qalamaan alaabaa sana rarraafatanii deemanii har'a yoo kanarra darbitanii dhiiga kanarra tarkaanfattanii seera haaraa nutti baafachuuf deemtu ta'e isiniyyuu diina keenya jechuudha. Qabsoon Oromoo gaafa eegale nama torba moo nama sadii jahannamitti nammaa jechuudha. Jahannamitti dhaqaa nammaa, warri siyaasa achi harkiftanii as harkiftanii waan meeqa nutti uumtanii Karaa hin tataaneen deemuu barbaaddan kun jechuudha. Gandaan hin deeminaa. Amantiidhaan hin deeminaa. Dhiiga ilmaan Oromoo kunoo nu duraa dhangala'aa jiruun adeemu. Biyya keenyaaf haa dhaabbannu. Kaayyoon keenya tokko haa ta'u. Ammaan booddee keessattuu maaster pilaanii kanaa ala namni karoora biraa qabaate damee nutti baasuuf deemu inni mataan isaa diina Oromooti. Oromoon isiin kan jirtu yoo danda'ame OPDO illee ofitti dabalalee yoo danda'ame warroota balbala adda addaa babbanate walitti daballee haala kamiin tokko taane halagaa nurraa dhiiga keenyatu ijoollee ilmaan Oromoo dhangalaasaa jiru kana harmee keenya jissaa jiru kana haala kamiin falmanna jennee wal cina dhaabbachuu yeroo nurra jiru waan doofaa waan hin taane an afaan hin taane illee Oromoo irratti haasa'uu hin barbaadu nutti hin fidina. Nun qaanessinaa. Nun cabsinaa. Nun cabnee awwaalamnee jirra qabriitu nutti bal'annaan jala deemaa jirraati. Kanarratti dabalata. Kan nuti ammaan booddee beekuu qabnu nama beekaa keenya jalatti barreessu rukutuu, nama wallaalaa keenya xinneessu rukutuu, nama Oromoo tuffatu kanan taane sanan taane rukutuu walirra gorree utuu kaaba kibba lixa ba'an jedhin wal cina dhaabbannee wallaalaa keenyallee sabni biraa ta'ee nama biraa ta'ee yoo rukutuuf deeme irratti wal irratti rukunnee dhiiga ilmaan Oromoo harka jiidhaa kana awwaara harka keenyarra jiru kana gumaa ilmaan maatii keenya haa baafannuun isiniin jedha. Yaa ilmaan Oromoo kana irratti qabsaa'a. Tokkummaa irratti qabsaa'a. Yoo ani dogongore dogongora koo natti himaa na gatuudhaaf na buusuudhaaf bakka koo bu'uuf jecha anaan na xinneessitanii achi darbuuf narra ejjechuuf hin deeminaa. Na kaasaa anatu kan keessanii wal kaasnee wal duukaa adeemnu. Wal cinaa adeemnu. Abaluu sana godhe abaluu kana godhe abaluu kana godhe. Hamma dandeenyetti walitti walitti dhufnee nama luuzariitu nama isaa gataa adeema. Folloqaa adeema. Walitti kaaba ilmi namaa. Walitti dhufa ilmi namaa. Maatiin bulmoota gaarii hin qabne hin faffacaati. Warri garuu gorsaa walitti dhufan walitti ijaaramanii akka gurmuu walitti ijaaramanii walii wajjin manni isaanii illee walirraa hin fagaatu. Folloquun faayidaa hin qabu. Damee baasuun faayidaa hin qabu. Keessattuu dhaamsaani qabu ummata gargaarsa gootu damee garaa garaa yeroo darbe dubbadhe dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'aa jiru harmee keenya dheengadda kaleessa Shaashamannee keessatti duute ilmaan ijoollee barataa dhumaa jiru Wallagga keessatti dhumaa jirani Arsii keessatti dhumaa jirani Baalee keessatti dhumaa jiran Harargee keessatti dhumaa jiran dhiigni ilmaan keenyaa sinaa qabatu qalamaan agabuu isaanii guyyaatti sadiituu hin nyaatiin garaa guutuu hin qaban wayyaa gaalleetu ofirraa hin qabaatiin biyya Oromiyaadhaaf jecha alaabaa abaa'oo qabatanii deeman. Isin garuu soofaa gaarii irra taa'a, jireenya gaarii jiraataa, deemtanii jireenya keessan jiraataa tokko ta'uun isinitti ulfaatee jira. Irratti miindaa addaa tokko barbaacha yoo follooxxe taayitaa mataa keetii mataan kee view mul'attee hin baatu kaa. Kana maleessa adda hin taatu iddoo ta'eef rakkoo akkasii qabda. Rakkoo keessan achuma mana kee keessatti furu. Yoo dadhabde ol gali maatii horadhu ijoollee fuudhii taa'i gadi. Haadha manaa kee wajjin ooyifadhuu taa'i yoo dadhabde. Yoo tokkummaa ijaaruu dadhabde. Kanaa nun diiginaa. Nun laaqinaa. Rabbi isin haa laaqu. Dhiigi keessan haa lolla'u. Isin hin milkeessin. Intala booranaati abaaree balleessuu nan danda'a. Eebbisee illee qaqqabsiisuu nan danda'a. Ni bilisoomna immoo ayyaanni Oromoo nu gargaara hin bilisoomna gabruma. Hin qaanofta bor tokkoon tokkoon kee. Warri damee nutti baaftu kun. Rabbiin isin haa gaafatu. Rabbiin isin haa gaafatu nama ilmaan Oromoo facaasuuf dhiiga keenya harki madaa qoore kun isin hin dhiisin. Kanan isiniin jedha. Isa dhumaa dhaamsa koo haalli qabsoo biyya keessaa geggeessaa jirtan qeerroon baay'ee nama boonsaa baay'ee nama gammachiisa jabaadhaa. Haalli har'a Shaashamannee keessaa immoo naannoo sanatti Kofalee keessatti ta'aa jiru haala boonsaadhaa. Hin barbaannu wayyaane hin barbaannu seera kana nurraa buqqaatu jedhanii ifaaf ifatti baasanii haasa'aa jiru. Haala kanaan itti fufaa. Adaraa keessa Wallaggi kaa, Jimmaan kaa, wal duukaa kaa. Mana tokkoon tokkoon keessanii ganaa dhufee rurrukutee seena iddoo ta'eefi adaraa wal duukaa ijaajjaa. Lafa gobbattetti dinnichi hordaa cabsiteedha Oromoon. Adaraa keessa wal duukaa dhaabbadhaa. Adaraa keessa wal duukaa dhaabbadhaan isiniin jedha. Jabaadhaa. Harka tokko wal qabadhaa, injifannoon kan qeerrooti. Nagaatti naa tura.